Attuu janiin hinaaffaa maraattuun hinaaffaa sababaan qabne sababaa tokko malee jaartiin jaarsarratti hinaaftu akkanuma xamaddee qabde tilifoona isaanii shakkiti haasawa isaanii shakkiti bobbaa isaanii shakkiti gala isaanii shakkiti yoo inni quufe jeellee ni shakkiti eessa nyaatee dhufe hinaaffaa maraattuu jedhaniini nama jala gootee eeydi halkanii guyyaa eeydi xamaddee qabdi duuba hinaaffaan tun immoo sababaan qabdu sababaa tokko malee akkanumatti maraattee intalti tun jechuu tun hinaaffaa maraattuu jedhaniini yoo gurbaan tokko akkanuma intala jaartii shakka jaartiidha nuti karratti haasootu jiru namni nama olii gad deemu irratti hinaafu namni kolkoloo jaarsi tokko akkanuma akka jaartii shakka yoo isiin gabbaates ni laala akka nama imala deemee fakkaateet imala deeme jeeni dhokatee gara manaa dhufee laala zamana dur baadiyyaa jirru nama jaartii shakkuu jira jan hogga isiin qoraan barbaada haada yoo funyoo fudhattee qoraan barbaada deemte inni duukaa deema dhokatee duukaa deema hogga isiin bishaan waraabuu gama lagaa deemtu dhokatee deema eenyu karaa kanatti isii dubbisaa maal agarti jechuudha eega nama dalagaa dhabee sababaa sanii akkatti ooyiruu qotu dhabee jira hinaaffaa akkanarraa ka'ee kuni hinaaffaa maraattuu jedhaniini tun shari'atti illee barbaachisaadhaa miti nillee barbaachiftu tun tuni maraatuudha malee hinaaffallee hinaaffaa maraattuu jedhaniini baay'ee jirti gaamma zamana kanasii beeki jaarsa jaartiin akkana waliin jiran lakkoysan qabanii beeki rabbiin isin haa gargaaru rabbiin aqlii isinitti haa deebisu duuba hinaaffaa sababaan qabne jechuudha sababaan takka ta namticha kanarra mul'atteen jirtu ta inni itti shakkamu sababaan takka ta intala tanarra mul'atteen jirtu ka isin itti shakkamtu akkanuma xamadanii wal qaban malee tun hinaaffaa maraattu shari'alleen hin deeggartu aadaa namattillee waan fokkatu ala manguddolleen akka itti araarsitu dhabdee guyyuu cinqamti hinaaffaan araarsan taatu tuni tana hinaaffaa nagayaatu jira hinaaffaa namni sababaa wahiitiif jaartii ofirratti hinaafu sababaa wahii arge yoo isii nama wajjin haasoytu arga yoo isii nama wajjin deemta wama tokko sababaa mikinaata wahii tokko waan hin fakkaanne tokko hojjete jaarsa ufii agarte bakka malee dubarra wajji taa'ee buna dhugu waan biroollee itti fagaanneen jennu buna dhugu hauma jennu mee laaffifnee afaan bareedaa kanaan isaa buna dhugu agarti yoo isaa waa dadawwalu agarti yoo nama dawwalee isa gaafatu zamana kana gaafitinaadha sababaa wahii agartee yoo mobaayila isarratti waa agartee risaalaa wahii agartee sababaa kanarraa shakkite jechuudha tun sababaa qabdi amma shakkiin tun jechuudha sakkii sababaa qabdu shakkii hinaaffaa namni wahirra dhaabbatee jaartii ufirratti hinaafu yoo intala ufii yoo obboleettii ufii intala isaa akka malee tataatu arge waan malee irraa arge waan hedduu naman gammachiifne jechuudha wama naman gammachiifne akka irraa argee hinaafe intala tana sirreessuudhaaf tattaaffii godha hinaafee jechuudha obboleettii isarratti hinaafe jaartii irratti hinaafe kuni hinaaffaa shari'aa keessatti barbaachisaati duuba nuti obboleessoo hawaasa qabna namni ilmoo dubra isaa akka malee ta'uun fedhu jaartii ufii akka malee ta'uun fedhu obboleettii ufillee akka ta'uun malee annu wanni kun maqaa isa balleessa hawaasa keessatti maqaa isa tuqadu maqaa eeggata namni maqaan badurra mataan baduu wayyaa jedhan gaarii beeki hedduu nu eege wanni sunii beeki kanaaf ilmoo ufii tanarratti hinaafa ni eegaa kuni daangaa dabree hizaabarra miqiyyoo tana dhiibbaa irratti godhee akka isiin bakkuma cabxeen waa yaaftu anaa humaan balleessin abbaan kiyya na shakkaa jettee gara malee akka isiin hin deemne suuta gorfachuu qaba jaartii isaatis maal na eegaa oolta guyyuu waan kana yoon hin dhugaas hin goone akkan jenneen jaartiin tun miskiina wallah maal fidda dhugan sii godha akka isiin gamanan deemne yoo jaarsi kun maal guyyuu na eegaa ooltaan telefoona kiyya keessa eeyda maarroo kiyya eeyda wallahi waan kanaan dhugan sii godhaa beeki akkan jenne dhiibbaa hamtuu odoo walirratti hin goone bakka tana wal'aanuu barbaachisa waan irraa hinaafan san
akka wal'aanan intala ta'us gorfatanii jaartii ta'us gorfatanii obbeetii ta'us gorfatanii jaarsa ufii ta'us suuta gorfattee jaarsiin akka bakki tun sirrooytu taasisanii hinaaffaan tun barbaachiftuudha tun tana dhabnaan dayyuusa jedhanii namni duuba tana dhabnaan khalaas zeeroo jechuudha duuba namtichi tokko nabi muhammadin dhufee sallallahu alaihi wasallam Your life is far